Intala gaafa duraa gaafin jaalalaa dhiyeeffamee fi sin jaaladhaa haadha manaa kiyya ta'ii haadha ijoollee kiyya ta'ii ati onnee tiyyaa ati galbii tiyyaa ati lubbuu tiyyaa ati waa hunda kiyyaa ati warqee tiyyaa ati bareedduu tiyyaa ati damma tiyyaa sin jaaladha jedhanii akkasitti boowanii jilbiiffatanii inqirfatanii har'a na dhabdee jirta jedhanii sokkanii biraa deeman. Gaafin jaalala akkasitti qunnaan itti dhangala'e sun deebi'ee jira nagaa isaatiin tolaa galeessan jechuudha. Nagaa jirtu sanyii dhala namaa kan taatan hundi keessan kallattii facaatanii jirtanitti nagaa fayyaa keessanii an nagaa koodha galata waaqayyo nagaan ana bira jiru sin biras akka jiru shakkiin qabu isa iddoo jaalallitti dubbatamtee baay'atu tanan jaalattan miti isinii fidee jira kaa fidinaan jettanii innaa jaalattiin kun kaakinoo dheengadda gaafii jaalalaa wal hin gaggaafanne. Gurbachillee gaddee hafee gaggabee hafee intalattiin illee mana caqxee biraa deemtee erga gaafa biraa deemaniiti wal biraa deemaniiti walitti muufatanii jiran jedhee gurbacha kan ammoo eenyu akka ta'e hin beeku hiriyaa ta'e ani nama ta'u malee hin beeku jechuudha jechuun hiriyaa isaa ta'e fira isaa ta'e fira ishee ta'e wanta hin beeku hin qabu garuu jaarsummaa dhufe inni araarsuuf jechuudha isin wajjin ta'e ana jechuu godha ana wajjin ta'e. Innaa jaarsummaa dhufe ijoolleen erga gaafa saniitii walitti muufatanii jiru bilbilaan illee waliin dubbisanii teekstiidhaan illee waliin dubbisanii walitti muufatanii jiru waa'een kanaa immoo ana qofa osoo hin taane isinillee dhiphisee akka jiru miseejii akkanaa barreessitanii baay'een keessan akkanaa bilbiltanii na akka araarsinaan jettan argeen jira anis immoo baay'ee na dabbaree jira. Innaa dhiirri immoo akkasitti miira akkasii san baasee nama gaafachuun ni ulfaata isheen illee immoo wanta keessa isheetitti dhoksite kana baastee waliin haasa'anii yoo dubbiin furame bareeda. Innaa dubbiyyoo akkasii wal muufatanii turani jaalala keessattuu dansaa miti yoo baasanii dubbatanii irra dubbatanii san booda furmaanni ni argama. Kanaafuu saallachuun waamin jira. Wanta jiru hundayyuu akka isaan waliin dubbatan nan taasisadhee baay'ee nama dabbaraa jedhee baay'ee wal jaallatanii. Hakkam akka wal jaallatan isin beektan ana beeka warratti siqu jedhe isheen illee iddoo gaarii qabdii fi inni illee iddoo gaarii qabaa fi baay'ee akka isaan wal jaallatanidha kanan beeku kanaafiyyuu isaan lachinuu akka isaan irratti waliin dubbatanii isaan lachinuu beellamee jira jedhee innaa jaarsummaa dhufe jechuudha kaana wajjiin innaa intalattiin dhuftee dhufnaanini wanti ta'ee baay'ee na gaddisiisee jira garuu amma isallee waameen jira irratti akkasiin dubbattaniif jennaanini atillee keessa keetii waan jiru baasii dubbadhu jedhe ani yeroodhaaf waan keessa kiyya jiru baasii dubbachuu hin danda'u isaaf iddoo gaariin qaba nan jaaladha isa dhabuus hin barbaadu sababa kiyyaan akka inni gaddus hin barbaadu sababa kiyyaan akka inni muufatus hin barbaadu miira kana keessaallee akka inni ba'u nan barbaada garuu waan keessa kiyya jiru baasii himuu hin barbaanne yeroodhaaf. Maaliif baasteen himtunnaan inni yeroodhaaf baasee himuu hin barbaadu garuu akka inni sababa kiyyaan gaddu hin barbaadu ammallee miira kana keessa akka inni ba'u barbaada isas dhabuu hin barbaadu isarraallee wantan dhabe hin qabu inni immoo amala gaarii qaba waa'ee isaa dhuguma dubbachuuf dubbadheen fixu erga wanta isarraa dhabde hin qabne erga jaalatte erga iddoo isaa qabde maali anchi isa haadha manaa jedhan tanas ulfaate moo maal akka kataan isaa isheen kan jettu noormaalii hiriyummaa barbaada malee amma yeroo kana ammaa kanaani gaafii inni na gaafatan deebisuu hin danda'u jette. Akkami kaatan kun anchiyyee intaa animaa inumaayyuu kan jedhe gurbachi jaarsummaa jedhu jechuudha. Waan kana itti yaadde waan deebistuuf seenes eegaa turree jedhe. Itti yaadde isheen illee sammuu kiyya keessa deddeebisee waan isa miira kana keessa isa baasuuf waan isa miira isaaf qopheessa jedhee malee kan inni jedhe kana deebisuuf deebisaaf jedheetii miti jette. Waanumti isheen haasa'uutu wal keessa nama jalaadha yookiin dhabuu barbaadutti yookiin immoo nan jaaladhetti yookiin immoo gaafa jaalalaa isheen noormaaluma hiriyyummaan barbaadde fakkaatanna amma dhufee gurbachi jechuudha jaalalleen ishee dhufnaanini innamaa baddee jette bilbila irraan kaastu jennaani maaliif sirraa kaasa waan ati nagootee deemteen irraanfattee jennaanini bilbila maan irraan kaastu jennaan wantan kaasuuf hin qabu jedheen gurbaan muufatee jechuudha innaa ani kanan si gaafadhe gaafii jiruudha. Ji'a 10 na wajjin turre waliin turre innaa wanti haasoftu immoo kan biraadha wanti kiyyaa fi kee wanti waliin haasofne maalidha kaameeraa boodatti iyyuu wanta natti baastee natti himuu hin dandeenye kana kaameeraa fuulduratti himuu hin dandeenye kana maalidha wanti akka gaafii kana tole naan jennedhe si haasofsiisee ture natti himuu eeyyamamaa miti maaliif na dhoksita
kanaafuu wanti sitti bilbiluuf hin qabu ati sobdee na wajjin turte erga gaafii akkasii narraa hin fudhatiniiti maal gochuu na waliin turte sobaa na wajjin turte fakkeessite jedheen innaammoo miirri akkasii natti dhagahamuu hin qabu miirri jaalalaa jechuudha akkamittiin gaafii akkasii na gaafattadha immoo akkami waan hin kee innaa akkas osoo hin taane ani yeroodhaa fi itti yaadde tasiin jedhe itti yaadde ofiitti yaadde moo gaafii jaalalaa san tola jechuuf hin heddu an noormaalii hiriyyummaadhaa fi innaammoo akkati dabbaramtu hin barbaadu akkati muufattu hin barbaadu miira duratti san keessaallee akkati baatu barbaada garuu gaafii san deebisuu hin danda'u innaammoo akkati miidhamtu hin barbaadu anattillee akka gadditu hin barbaadu jetteen intalatti erga akkas hin barbaadne gaafii kiyya kanaaf hin deebisne innaammoo kan keessa kee jiru wanta ati himuu hin dandeenye kanatti nimne fakkeessaa na waliin jiraatte wanta jiru na dhoksitee jedheen wanta na dhoksiteetu jira maaliif kun ta'uu danda'e ani akka keetii kana miira keessa kiyya jiru kana baasisitti jechuun ishee miira homaatu isaan qabdu isheen immoo ani dhiira bar jedheen dhiira miirri akkasii maa sitti dhagaamaa jechuu keeti moo akkami jedhe sitti dhagaama jechuu maa sitti dhagaama jechuu koo osoo hin taane ani yeroo sanaaf see deebisuu hin dandeenye ishee akka hin deebisne kasi taasise maal maaf hin himtu waan keessa kee jiru wanta ishee himuu hin barbaanne jira keessa ishee qabatte jechuudha innaa miira akkasii san baasee himuun koo dogongora moo'ee ji'a 10 kana keessatti hagatanatti dhiyaatte kana miirri akkasiitti dhagameettee yaaddeen beektu ani noormaalii hiriyyummaadhaa fi garuu miira san keessa akkati baatu barbaada akkas jennaanin isheen bakka si dhabuun barbaadu miira san keessa akka baatu barbaada sin jaaladha garuu gaafisa si deebisuu hin danda'u achi booda na dhabde jedheen gurbaa si dhabuun barbaadu isheen jennaan na dhabde jedheenis okkee biraa deeme akkami anchi erga akkas jaalatte erga miira qabaatteef erga gadda isaan jaalanne erga gammachuu isaa malee hin jaalanne sababa keetiin akka kanaarra barbaadde gaafii mistii jedhu sammaa jibbite anchi mistii jedha san distii dhiquu seete bokkame innaa gaasochiyee akkasitti na dhabdee jirtaa fakkeessitee na waliin turte hagoonaa akkamittiin na sobdee na fakkeessitee wanta jiru natti muudiddee hagoonaa na wajjin turte ji'a 10 kana keessa miirritti dhagaman jennee akkasitti haga na waliin turte sana dhiiraa jedheeni na dhabdee jirta jedheeni biraas hokkee isheen illee gatteessee bo'uun amma kaha maaliif nagatee deema ifin gattaa xiqqoo dhaabbatee maaliif yaada kiyyan dhaggeeffatini maaf nagatee deema maaliif waan man dubbadhu iyyuu hin dhaggeeffatini ani ammallee taananii akka miira isaa qabu isa dhabuu hin barbaadu inni maaliif na dhaggeeffanne yeroo hunda akkasitti na dhaggeeffatu jettee deemte achumaan mucaan jaarsummaa dhufee miira keessa waan jiruuf miira aarii keessa waan jiruuf tasgabbaa'een booyinii boocha kee dhagguun barbaadu jedhee sossobee hani inqirfachuun amma kaamaa nagatee deeman hundaafuyyuu rakkoo keessan jiru waliin dubbadhaati isheen garuu maaliif hin himanne rakkoo ishee kaameeraa boodatti illee si gaafadheera maaliif na dhoksite na sobdaay waan hin beekne waan kee wanta jiru jira dhaan goonaa sobdee na wajjin turte dhen gurbaa annaa maaliif dhoksita ittimi haasa'aati erga ishee erga jaalatte ergaddoo qabaatte fi wanta jiru haasa'aati waan kiyya kanatti hin beekne maaltu jira dhen waan ani sitti naasofne maaltu jira waa baay'ee waliin turre ji'a 10 waliin turre gurbachi immoo miidhamee jira bakka jaalatee aanchi wanta jiru dubbadhu erga jaalattee maaf boossa tasgabbaa'ii dhaqiitii si heeruma jedhiini qubeella san irraa fudhu kootu san booda si eenya nuti jala dhabbanne shaw cap goona harka keenya laal ishee dubbu sinifid shukraan jedhaa ka ishee maarotii laayik godhaa sabskraayib gochuun dagatinaa baay